God have mercy upon us. Eenyummoo kun? Silkicha fagootti beeku Hello. mucaan kun. Hello, ana obbo Dinqaadhaami isuma ollaa keessanii. Aha, obbo Dinqaa sinii? Maali maasii kana ilaaluu numa dhiistanii kunoo horiin itti nammitee minaan fixxeetti. W gaaddisaa. Warrumti horii kana namatti gadhiisu maali? Turaan mannaqaa fi rakkoo hin qabu. Ta'i. Jaarsa malaan manaa baasee moo hin baasne? Hello. Ah, dumbushee kosdhaay maa inni jaarsi hin deeme? Deemeera Miikii. An garuu maluma kee tokko na dhiba. Maalan godha reessi yaadee manaa gamnaanis. Wayne. Gaaddisaa du'e. Ah, wayyoo gaa dumbushee ko. Ah, Maan? mukarraan kufee gaa dumbushee koo neetwoorkii na didee dhaan yaabee. Uu anaan ka. An kan hin jedhu gosa bilbilaa abbaa kana maaf hin bitattu? Abbaan iyyuu dheengadda dhiyoo kana bitatee Maal taan obbo Dinqaan maasii noo nagaadha. Neetwoorkiin isaa immoo iddoo kamittuu akka inni itti hojjetu tasuma hin ciccituun siin jedha. Wanti kun mastaawoqiyaadha Ohoo, guys. kanaaf Mastaawoqiyaa sagaleen kee wanti. taliiluma bishaanii ta'e irratti dhaga'amaa jira. Baatirii isaa immoo abbaan si'a tokko chaarjessa guyyaa shanii oliif tura. Eenyutti haasoftan tana? Isa dumbushee. Obbo obbo Dinqaa deebisee bilbileen. Kenni mi'a nuun hin barbaade Eh, maal obbo horii Dinqaa. maaliitu maasii keessa? Lakkisa waa'ee bilbila kee kana na gaafatanii naani isan Ahaa, fidi gaanuttan hima. Hello obbo Dinqa. Maali gaa bilbila seetanii boo bilbilichi? FM reediyoo iyyuu kunoo sumarraan dhaggeeffadha. Wayne Teelee birrii appilikeeshinii iyyuu qaba. Hello. Jaan moobaayiliidhaati suuqii moo moobaayilii gaafadha. Baadiyyaas magaalaattis iddoo hundumaatti gurguraman no. Hello, obbo Dinqaan naga'amu. Hello. Hello dumbushee koo maaloo neetworkiin na rakkisaa jiraam na jalaa badee an kan hin jedhu maaloodha jette gama maqaan bilbilichaa dhaqee lamaan keenya bitaa kana booddee gaasaa wal jana jenna. Obbo Dinqaa jettee? Wow wow, baay'ee namatti tolaa yaa.